Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee Oromootiin kan isiniif darbaa jiru sagantaa keenya bitootessa 21/2015ti. Dhaggeeffattoota keenya har'a sababa hanqina yerootiin qophii waarii marii qofaa isiniif dhiyeessina. Qophichi dhimma biyyatti deebi'uu obboleen Coolataa irratti xiyyeeffata. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajooti. Amma oduu har'aaf Gadassuu Duulattiin isin dabarsa. Aanaa Ganjii fi Gadaa Bargaa keessatti qonnaan bultoonni buqqa'aa jiru jedhama. Oromiyaa bakka adda addaatti barattootaa fi barsiisota hidhuu fi hojiirra ari'uun itti fufeera. Jedhu oduu gurguddoo har'a galgalaa isinitti himu keessa jiru. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya har'a oduu kan isinitti himu Andassuu Duulaati. Wallagga Bahaa Aanaa Eebantuu fi Wallagga Horroo Guduruu Jaardagaa Jaarteetti barsiisonni fi barattoonni gaaffii mirga Oromooti jedhan gaafachuun itti fufeera. Aanaalee kana keessatti hidhaa fi hojiirra ari'uunis deemaa jira. Maddeen akka jedhanitti fincilee diddaa gabrummaa Eebantuu magaalaa Qeellootti guraandhala 27 bara kana eegale hanga jimaata kaleessaatti itti fufee ture. Barattoonni mana barumsaa Qeelloo hiriira bahanii kaleessa akkas jecha sagalee isaanii dhageessisaa oolanii mootummaa Itoophiyaa irratti. Fincila kana keessaa qooda qabdu jechuudhaan barsiisaa Tarfaa barsiisaa Taamuruu Insarmuu, barataa Biqilaa Raggaasaa fi barataa Lataa Gammachuu dabalate namoonni 30 ta'an hojii fi barumsarraa qabamanii hidhamaniiru. Humna mootummaa Itoophiyaa Naqamteerraatii gamasitti bobba'aniin bakki isaan hidhamanii jiran hanga oduun kun qophaa'etti hin beekamuu jedhe maddi keenya. Aanaa Jaardagaa Jaartee magaalaa Aliiboottis sababa wal fakkaatuutiin barsiisaa Amantee Raggaasaa fi barsiisaa Addunyaa Irreensoo hojiirraa ari'amaniiru jedhe oduun nu gahe. Jilli Pireezidantii Adda Dimokiraatawaa Oromoo obboleen Coolataatiin durfamuu kamisa darbee Finfinnee galuu addichi beeksise. Addoon marsariitii isaa irratti jilli obboleen Coolataatiin durfamuu biyyatti deebi'uu malee akkamitti akka galanii fi namoota wajjin galan hin eerre. Dubbii himaan mootummaa Itoophiyaa akka ta'an obbo Shimallis Kamaal immoo Buluumbargitti yeroo dubbatan obboleen Coolataa biyya galuu isaanii hin beeku jedhan. Obboleen Coolataa yeroo dheeraadhaaf itti aanaa adda bilisummaa Oromoo turan. Adda bilisummaa Oromoo erga bara 1973 hundeeffamee kaase bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaaf qabsaa jira akka jedhu beekamaadha. Oromiyaa dhiyaa aanaalee lama keessatti qabeenya lafarraa fi lafa jiraattotarraa fudhachuun itti fufee jira akka maddeen keenya Wallagga dhiyaa fi Shawaa dhiyaatiin dhugahanitti. Wallagga dhiyaa aanaa Ganjii naannoo Gujiitti tuullaan warqee waanta argameef manneen 760 hatattamaan akka diigamu jiraattotatti akeekkachiifni kennameera. Tuullaan warqee argames gandoota Kabii Gurraacha, Gudayyaa Gujii fi Biqiltuu Angorii keessattidha. Dhiyaa Finfinnee aanaa Adaa Bargaa keessattis qonnaan bultoonni lafti isaanii irraa fudhatame Chaayinaaf kenname wanta nyaatan dhabanii rakkachaa jiru. Lafa isaanii irratti warshaan simintoo Beedirookii fi Daangotee irratti ijaaramus kan achi keessatti qacaramuudhaaf carraa qaban Oromoota achi jiraatan osoo hin taane Habashoota naannoo biraatii waamamanidha akka oduu nu ga'eetti. Aanuma kana keessa ganda Caancoo Birrattee fi Tulluu Dasee keessatti beenyaa gahaa malee ammas mootummaan Itoophiyaa qonnaan bultoota lafarraa kaasaa jira jedhe gabaasaan keenya ijaan isaan arge. Dhiyaa fi kibba dhiyaa Finfinneetiin fincilli baadiyyaa keessaa fi hidhaan cimee jira. Dhaabbilee barnootaa garaagaraattis barattoonni Oromoo gaaffii kaasuu hin dhaabne akka maddeen keenyaatti. Shawaa dhiyaa aanaa Adaa Bargaa keessatti kamisa darbee bitootessa 19 bara 2015 jiraattonni mootummaa Itoophiyaa irratti fincila kaasaa oolanii jedhee maddi keenya maqaa isaaf sagalee kiyyanaa dhoksaa jedhe nageenya isaaf. Kana malees kibba dhiyaanis aanaa Dawoo magaalaa Buusaa keessatti dargaggoonni Oromoo hedduun mootummaa irratti finciltanii jedhamanii hidhamaa jiru torbee kana guutuu.
Warra hidhaman sana keessaas dargaggoo Galatoo Waaqoo mana murtii aanaa sanaatiin hidhaa ganna 2 fi qarshii 500 adabame. Sababiin eerame immoo fincilaaf uummata kakaaftee ispoortiin barbaachifne nama leenjistaa fi suuraa kaabinoota kaaftee qeerroo bilisummaa Oromoof kennite ka jedhudha. Yuunivarsiitii Jimmaatti immoo gaaffiin keenya deebii waan dhabeef nyaata laganneerraa jechaa jiru jedhamee barattoonni Oromoo yuunivarsiitii sana keessatti baratan. Obbo Muktaar Kadir akka isaan dubbisus gaafataniiru. Oduu wal fakkaatuun yuunivarsiitii Harammayaa fi Addagiraat keessattis waraqaan gaaffii mirga Oromoo harkaa qabaa jedhamee raabsamaa jira kan jedhe immoo qeerroo bilisummaa Oromooti. Jaarmiyaan miidiyaa madda walaabuu hojii waggaa tokko hojjetaa ba'ee miseensota isaatti beeksisuudhaaf kora waggaa qopheessuu beeksise. Jaarmiyaan kun quunnamtii uummata Oromoo jidduu jiru fooyyessuudhaaf hojjetaa turuu beeksisanii daariiktariin dhaabbatichaa obbo Aliyyii Galatoo dhaabasaa waajjira dabalata qaba. Obbo Aliyyiin akka dabalanii ibsanitti akeekni walgahichaa hojii waggaa darbe uummataaf gabaasuudha. Waggaan gabaasa galchuu qabna maal akka hojjenne horii hagam guurre maaliif balleessine maal hojjenne maaltu nu qunname waan hojjenne kanarraa maaltu argame kan jedhu kan uummata gabaasna. Kana yoo dhiyeessineen booda uummanni yaada uummatarraa fudhanna. Akkasuma warra miseensa ta'an horii akka baasanii waan kana gargaaran gaafanna jechuudha. Waggaan $100 baasuu qabani. Sanii achitti mariitu jira. Miidiyaan kun meeshaa kana maaliin yoo hojjetan irra uummanni Oromootti milkaa'a jedhu marii jira. Miidiyaan akka madda walaabuu jiraachuun uummata odeeffannoo bifa tokkoo qabaatu gargaara kan jedhan daayireektariin jaarmichaa. Kun immoo uummati murtii qajeelaa akka fudhatuuf gargaara. Wanti yeroo dhalatu daftee wal dhaqqabuu danda'u waan badaa ta'e waan gaarii ta'e yeroo dhalatu namni marti qixa dhaga'uun ilaalcha bifa tokkoo akka Oromoon yeroo dheeraa keessatti miidiyaa yeroo dheeraaf qabaate ilaalcha bifa tokkoo akka qabaatu waan mishaa waan badaa dabaafatee akka beeku gargaara. Kabiraa ammoo karaa beekumsiin keessa yaa'u jechuudha. Akkuma tubboo bishaanii kana hayyoota beekota Oromoo kanarraa uummanni Oromoo akka dhimma irraa itti fayyadamu gargaara. Kun ammoo waan akka addunyaa itti jirtu kanneen uummanni Oromoo akka hubatu akka beeku addunyaa kana keessatti ammoo akka inni addunyaa kana waliin jiraatutti gargaaraa jechuudha. Maaliif wanti addunyaa gara Oromoo dhufa Oromoo irraallee gara addunyaa deema wal keessa deemee akka wal qixa ta'ee ilaalcha namni Oromoo tokko hawaasa Oromoo keessaallee bahee bakka biraallee yoo dhaqu bakka biraa sanitti illee akka salphatti jiraachuu akka danda'u gargaaraan jira. Walga'iin waliigalaa kun dilbata boruu bitoota 22 bara 2015 waaree booda galma hawaasa Kilaatiin keessatti sa'aatii 4 irraa eegalee gaggeeffama. Mormituun kibba Sudaan mootummaan mormitoota Itoophiyaa gargaara jedhee himataa jira. Dubbii himaan Riik Maacharaa Jeems Gaatdeek Daak mootummaan Salvaa Kiir mormitoota Oromoo Anyuwaakii fi Nuweerfaa leenjisee hidhachiisee Itoophiyaa akka lolaniif bobbaasaa jira jedhani roobi darbe Sudaan Tribunitti. Obbo Jeems akka jedhanitti mormitoonni Itoophiyaa kunneen gara dhiha Oromiyaatti dhiyaachuudhaaf jecha kutaa Upper Nile keessatti gara Salvaa Kiir goranii Maacharaa lolaniiru. Itoophiyaan yeroo ammaa kan humna waraana ishee gara daangaa Sudaan kibbaatti qubachiisaa jirti. Itoophiyaa, Keeniyaa fi Sudaan mormituu Sudaan kibbaa deeggaruu jedhamaniitu komatamu. Ugaandaan immoo gara mootummaa gorteetti jedhama. Sudaan kibbaa kamisa eengaddaa mormituu Itoophiyaa kanan gargaaru tokkollee hin jiru jettee ibsa baafteetti. Dhumarrattis pirezidantiin Ijiptii wixata dhufu Itoophiyaa do'achuudhaaf jedhu. Waajjirri pirezidantii ibsa kamisa darbe baaseen Alsiisiin bitoota 23 irraa eegalanii guyyaa 3 gara Sudaanii fi Itoophiyaa imaluudhaaf jiru. Yoo wal argan ijoon dubbii qondaalota biyyoota sadan kana baasii doolaarii Ameerikaa biliyoona 4 kan hidhamaa jiru waa'ee laga Mormor ta'a akka madda keenya Aswaat Masriyaatti. Dhaggeeffattoota keenya oduun ammaaf qabnu kanumadha. Sagantaalee keenyaaf waliin turtii gaarii. Beeksisa jaarmiyaan miidiyaa madda walaabuu karaa reediyoo sagalee Oromootiin hojii waggaa tokko hojjetee miseensota jaarmichaa biyya Awustiraaliyaa kutaa Viktooriyaa jiraatan beeksisuu sagantaa qopheessee jira. Sagantaan kun dilbata dhufu bitootessa 22 bara 2015 waaree booda sa'aatii 4 hanga sa'aatii 7tti dhiyaata. Bakki walga'ii galma Community Clayton. Guyyaa kana argamuun hojii bara darbee karaa reediyoo sagalee Oromootiin hojjetame dhaggeeffadha. Akkasumas walquunnamtii uummata keenyaa wayyeessuuf hiree karaa miidiyaa jiru keessatti hirmaadha. Jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam ooltan kun qophii waarii marii. Qophiin waarii marii torbanitti guyyaa tokko isiniif dabru amma jalqaba.
Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun torbaan isaatii kana kan dhiyaatu qophii waarii mariiti. Qophii waarii marii har'aa keessatti paartiin adda dimokiraatawaa Oromoo jedhu kan obbo Leencoodhaan durfamu gara Itoophiyaa galee jira oduu jedhu dhageenye jirra. Dhimma kana irratti namoonni adda addaa yaada maal qabu? Dursa kanan dubbise dargaggoo Yaadasaa Badhaasaa Melbourne Austraaliyaa irraa. Karaa argitee wayyaanee itti harka duwwaa deemanii irraa mirga argachuun hedduu waan danda'amu natti hin fakkaatu. Sababiin kana jedhuuf immoo argitee amaloonni wayyaaniin ammaan duratti ammallee agarsiisaa jiran waan argitee saba keenyaaf bu'aa qabu agarsiisaa waan isaan jiran hin jiru immoo nutti jabaachaa jibbiisa keenyaan guutamaa haala kanaan deemaa waan jiran irraa mul'ata. So leverage yookaan wanti ati kaarota indastikii jira argitee yoo obbo Leencoo fa'aa kana dinne kana nu godha obbo Leencoo jedhani waan isaan irraa sodaatan hin jiru mootummaa dikteetaraati warri kuni. So personally akkasitti nu badda wanti irraa guddoo argitee namni amma waan miidhaa jala jiruu fi maqaamti Leencoo akka simbolii argitee mormii mootummaa kanatti waan ilaalaniif namoonni mirqaatti yeroo inni deebi'u garuu sun necessarily mirgattiin argatuudhaaf miti jechuudha akkuma yeroo 1991 namni mirqaanii waan baay'ee ta'uu danda'a. Maalti isaan mudachuu danda'a jettee yaadda? Wanti isaanii mudachuu danda'u probably ammatti jalqaba kanatti wayyaaneen homaa gochuu dhiisuu dandeessi. Biyya keessatti seenanii waajjira banachuu ni danda'u. Yaada ammoo akkuma argitee Alii Birraan fa'aa ta'an akkuma Qamar fa'aan ta'an jalqaba yeroo achi seenan nama kanatti gadi baasanii win-win situation ta'uu danda'a jechuudha. Mootummaa biraas faayidaan mootummaan irraa argatu ni jira. Filmaatatti deemaa jiru waan ta'eef nama keessan nama akkasii isinii finneerra waan jedhu kana irraa bu'aa argachuu danda'u. Wanti isaaniin kallattiin isaanii mudachuu danda'u probably waan sabii yaadee itti mirqaane kana ammatti yoo Oromoonidhaaf wanti isaan godhan jiraachuu dhabe probably in the long run Oromoo biraa walitti mufachuuniif abdiirraa kutachuu wanta akkasiifaa dhufuu ni danda'a. Diaasporaa keessattuu maanni wanti nu uumuu danda'u? Diaasporaa keessatti argitee warri diaasporaa jiru kun politikaali maachuritii ni qaba. Maan isaan fiduu danda'aniif fiduu hin dandeenye illee namni of keessatti tilmaamee numa beeka namni biyya alaa jiru kuni abdii guddoo irraa argitee biyyatti galanii mirakiliin politikaal mirakilii wanti addaa wanti namni hin eegne waan kanarraa akka hin argamne warri diaasporaa keessaa numa beekan jedhee yaada. Diaasporaa irratti miidhaa inni qabu waan guddoo jira jedhee hin ilaalu jechuudha. Hedduu fayyaa naa ta'e ulfaadhu. Obbo Abdataa, obbo Leencoon paartii isaanii fuudhanii karaa nagaatiin Itoophiyaatti galaniiru waan jedhu wayii dhageenyee jirra. Maal jettu gama keessaniin? Waan haaraan maaltu jiraree iddoo hawwanitti dulluma keessa gara biyyaatti deebanii achi taa'uu barbaadanii fedhii ofiiti malee fedhii uummataa miti. Waama tokkollee jijjiirraan fitanis hin jiru, wanta godhanis hin jiru. Inuma deemanii galanii haa ta'an kanuma galanii wanti godhan hin jiru ammaruma dubbii. Akka politikaatti wanti jijjiiran jira isaan deemuu isaanii biyya. Waan tokko wanti jijjiiramu jiraachuu hin danda'u maaliif jennaan obbo Leencoon fa'aa namoota umuriidhaanis isaan fakkaatanii fi yaada isaan qaban fudhatanii adeemaa turanii warra akkasii faana haasa'u. Har'a dargaggoonni hedduu obbo Leencoon fa'aa biyya keessaa ba'anii alatantu qabsoo gaggeeffataa jira. Warra kana wajjin walitti dabalamanii dhimma qabsoo dhimma waa dubbachuus hin danda'anii yaada qabsoo bilisummaa Oromoottis amanaa hin jiranii kanaafuu akka siyaasaatti wanta tokko waan uummata Oromoo miidhus jijjiirraan qabus hin jiru. Ofuma isaanii galanii ofuma isaanii yoo itti jiraatanis yoo itti badanis ofuma isaanii isaan malaallata malee takkaa waan takkaan uummata Oromoo laallachuu hin danda'u uummata Oromoo illee miidha. Maaliif jijjiirraa siyaasaa fiduu hin dandeenye? Sababa maaliif? Siyaasa amma deemaa tokkoffaa siyaasa kaleessaa nutti odeessaa turan nutti himaa turan tokko bilisummaa isa barbaachisa uummata Oromoo. Uummanni Oromoo bilisoomuu qaba waan jedhamu nutti himaa turan. Achi garagalanii immoo Itoophiyaan keessatti dimokiraasiin jiraachuu qaba waan jedhu himuutti garagalan. Kanaafuu warri dimokiraasiin Itoophiyaa keessatti ijaaramuu danda'a jedhanii yaadan namoota murtaa'an nama umuriidhaan isaan fakkaatan
wayii tokkotu isaan faana jira. Warri kaan warri dargaggoon biyya Itoophiyaa sana keessatti taasumaa dimokiraasiin jiraachuu hin danda'u. Empaayera keessatti dimokiraasiin jiraatellee hin beeku warra jedhanii amanantu qabsootti jiru. Qabsoon warra kana geggeeffachaa jira. Kanaafuu akka siyaasaatti waan tokko jijjiirraan inni fidu jiraachuu hin danda'u. Waan walitti buusus waan tokkollee namni kana dhaggeeffatu illee waan jiru natti hin fakkaatu. Mooraa qabsoo Oromoo keessatti rakkoon inni uumu jira. Sirumayyuun qulqullaa'e mooraan qabsoo Oromoo warreen akkasitti waa hammasanii namoota fakkaatti isaanii kana fudhatanii waa hammasaa ba'an kun keessaa qulqullaa'anii waan yaaniif sirumayyuu qabsoo Oromoo daran jabeessa daran itti cimsa malee takka waan tokko miidhaan inni fidullee jijjiiraan inni fidullee hin jiru. Yeroo Oromoo fi namni kanatti dabarsuyyuu hin jiru. Maaliif jennaan waa tokko qabsoo Oromoo hin qulqulleessee nu gammachiisa malee waan irraa nutti gaddinu hin jiru. Obbo Abdataa Oomaa Awustiraaliyaa Melbourne irraa hedduu fayyaanaa ta'a. Dhimma kana warri deeggaranoo jiru miseensa addichaa obbo Tasfaayee Wayyeessaa Awustiraaliyaa Melbourne irraa dubbiseen jira. Hello harka fuune akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagaa keessanii dhaabasaa jira raadiyoo Oromoo sagalee Oromoorraan sinii bilbilaa jira. Akkam jirtu dhaabasaa nagaa keessanii? Paartiin adda dimookiraasummaa warraaqsa Oromoo kan obbo Leencoodhaan durfamu amma gara biyyaatti galeera oduu jedhu dhageenyeerraa. Maaltu jijjiiramee gara biyyaatti galanii amma? Gaalii kanaan dura yeroo baay'ee keessa deebi'anii pirezidentiin adda dimokiraataa Oromoo Jaalala Leencoo Lataa ibsaa turanii waggaa 2 dura yeroodhuma kana koree bu'uureessituudhaan lafa kaa'amee jira. Kuni waan haaraas miti. Sagantaadhuma bahee wayi. Galuu isaaniin deeggartu? Deeggarra baay'ee lafa keenya jirra kunoo kanuma ta'uudha. Maaliif deeggaltu galuu isaanii mootummaan Itoophiyaa humni isaa akkuma duritti jira maaltu argama jettanii deeggartu? Qabsoo kana tokkoffaa qabsoo kana biyyatti deebisuudhaaf lafuma itti jalqabame sanaatti biyya keessatti dhaloota haaraadhaan akka deemuu fi gochuudhaaf tokko kana lammaffaa immoo biyya keessatti sochiin ta'e hinuma gara fuulduraatti adeema jedhan tarkaanfii isa kanaan dura isa waggaa 1991 irratti chaarterii keessatti seename san bakkaan ga'uudhaaf kanaaf kuni ittuma fufa chaarteree sanaati ittuma fufa adda bilisummaa Oromooti malee waan tokko waan garaagaraan qabu. Namoonni baay'ee amma yaada kan hin gaafachaa jiru mootummaan Itoophiyaa yeroo humni isaa dabalaa jirutti gama Oromootiin immoo akkasitti dhaquun mootummaa Itoophiyaatiif humna dabala malee Oromoof hoomaan dabaluu jedhu. Isin maal jettu asirratti? Namooti yaada adda addaa qabu an karaa kootiin yeroo kana humni mootummaa sanaa hin dabala jechuun humni dargii akkasitti samaa'ee ga'ee biyya Afrikaa keessatti sodaachisaa ture utuun beekamin dhufee lafa dha'ee bade. Mootummaan kanuma yeroo hundumaa humni biyya keessaa immoo sochiin ta'aa jiru karaa Oromoos ta'u karaa hundumaa ta'u itti dabalaa waan adeemuu fi yeroo kanatti galuudhaa fi qabsoo sana finiinsuutti baay'ee humna guddaa ta'a jedheen amanee jiran karaa koo. Gama tokkoon immoo amma addichi kan kaasee jiru deebisnee dimokiraatessina kan jedhu jira. Ijoolleen biyya keessaa fi qabsoon Oromoo immoo bilisummaa Oromoo kan jedhu jira. Kun lamaan waliin dha obbo Tasfaayee? Dimokiraasii jechuun maal akka ta'e beekuun nurra jiraata. Maali dimokiraasii jechuun karaa tokkoon bilisummaa jechuun bilisummaa sabaa hoo dimokiraasiin jiraate malee bilisummaan dhufuu hin danda'u biyya tokko keessatti. Sababii kanaatiifuu waan iyyuu ta'e karaa kamiin iyyuu adeeman biyya dimokiraasiin hin jirretti biyya akka Itoophiyaa taate biyya sabdaneessaa tabii xixiqqaanii 80 ol keessa jirutti akkasumaan ka'anii karaa tokkoon bilisan argannaan gonkumaanuu hin jiru. Oromoon kana keessatti saba bal'aa saba guddaa harka 150 kan ta'u kuni kan indipendentii fi adeemuudhaaf duraan dursee Oromoo bilisoomsuun nurra jiraata. Oromoo ijaaruun nurra jiraata. Oromoo himmeessuun nurra jiraata. Walumaa galatti yoo yaadi kun hin jiru ta'ee eessayyuu ga'uu hin danda'amu. Kanaafuu duraan dursamee bilisheessuudha. Ayyee hedduu na ulfaadha obbo Tasfaayee fayyaa ta'a.
isinis fayyaasaa. Dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan raadiyoo sagalee Oromoo irraa kan isiniif darbaa jiru qophii waarii mariiti. Mariin yaada namoota adda addaa keessummeessaa jirru ittuma fufaa sirba kana booda itti deebina. Waladamisha koya sarriti Waladamisha koya sarriti Awan Kenya keessa kuma kalamota Kan kenni goda tuma modalota toli yo tuma tortori Awan Kenya kuma mal kalamota Ormen kana duke Ilesi darbata Sakoya sariti Sakoya sariti Waladami shakoya sariti Waladami shakoya sariti Barato tambo Kannel University Nakam tepileka Kimbiti simtani Najob dambidolla Kitamis kaptani Ebita dam tudab Sirira batani Waya ananyatu Rasa sandumtani Shakoya sariti Shakoya sariti Obboleettoo lataa paartii isaanii adda warraaqsaa Oromoo fuudhanii gara Itoophiyaatti deebi'uu isaanii ilaalchisee yaada namoota keessummeessaa kan jirrudha qophiin kun. Aadde Falmattuu Guulaa namoota bara 1970 keessa ijoollummaan qabsoo Oromootti dabalaman keessaati. Aadde Falmattuu noo maal jetti asirratti? Biyya galuu isaanii moo? Ani akka tokkotti isaan duraanuu dhaaba bilisummaa Oromoo keessaa bahanii kaayoo isaanii jijjiirratanii deemanii san mirga isaanii. Akka qabsoo Oromootti akkamitti ilaalta biyya galuun isaanii waan fayyadu qabaa? Ani akka nama tokkotti akkaan itti ilaalu warri gartee biyya keessa jiraatan mormitoonni mootummaa wayyaanee biyyaatiin mormu dhaaboota jilaa jira warra Mararaa Guddinaa kanneen paartiilee hedduu jira isaanuu mirgin jiru warra gartee nu deeggaru nurraa hidhamaa jiranii jedhaniiti hedduu alanii isaaniin addatti. Wanni isaan fidan kan jiru natti hin fakkaatu. Yoo ifuma isaaniitiif yaa lubbuma isaaniitiif galaniituma yoo taa'uu fadhan malee waan qabsoo jijjiirama kan fidan natti hin fakkaatu. Miidhaan inni qabsoo Oromoo irratti uumoo jira? Akka nu godhutti yoo amma akkaan dhageessi alaabaa Oromoo kan adda bilisummaa Oromoo jechuun kan qabatanii galanii kunni uummata dogoggorsiisuu fa'aa ni mala agartee alaabaan adda bilisummaa Oromooti nuti akka isaan ittiin jaanitti akkaan miidiyaa garaagaraa irraa dhaga'utti hoggoloota qabsoo adda bilisummaa Oromoo kana keessa turee akkas jaanii dogoggora warra nubanne irratti ni fidaa jeetii yaadu. Isaan Itoophiyaa Dimookiraatessinaa jedhu qabsoon Oromoo immoo bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromooti. Dogoggora akkamii uuma jetta? Akkumaan anjeetti dogoggora fidaa uummata biyya jirutti maaliif mallattoo adda bilisummaa Oromoo sana qabatanii deemanii karaa biraatiin warra gartee ijoollee qeerroo bilisummaa Oromoo warra biyya keessa ammaan sana fincilu jiru mootummaa gabroonfataa sana jala taa'anii mormii irra jiran kana hamilee isaanii tuma kuta malee kanneen gartee warri ifiifuu harka hannate miidhaa kana qabsoo kanarra fide ji'an kamiin godhin jiru. Ayyee fayyaanaa ta'e ulfaadhu Falmattu. Haala kanarratti Dr. Taarraqaa Cimdiis bilbilee dubbiseen jira. Akkanatti fakkaatutti dhaaba gaafa waggaa lamaan kana dura dhaabbatanii biyyaanni faana isaan lafa kaawwatanii biyya galuuti. Biyya galuu kana gubbaarratti haala galiisaa kana dura maaltu saka kaasee kan jedhu ilaaluun sanatti fakkaata. Duraan dursee kaleessa maaliif ba'ame? Har'a akkamitti galama? Maaltu kaleessa irraa jijjiirame? Maaltu har'a biyya keessatti deemaa jira? Ka jedhu hubachuu fe'ee sanatti fakkaata. Gaaffiin kaleessa kaa'ameef gaafa dargaggummaa isaanii obbo Leencoon akkanatti fakkaatutti bilisummaa Oromootii fi
waan mana ba'an fakkaata. Haa ta'uti intention isaanii kan keessatti deddeemaa ture anirraa waa dubbachuu hin danda'u. Garuu wanti isaan gaafa ijoollummaa isaanii jalqaban sun daran itti jajjabaachaa deeme mootummaan koloneeffataa Empire Itoophiyaa ayinaadhaan jijjiirama sophisticationin isaayyuu irra caala jajjabaataa deeme malee ummata Oromootiif wanti jijjiirraa karaa nagaatiin wanti dhufu haala keessatti rakkisaa ta'e keessatti amma kan isaan galuudhaaf yaada kanatti deeman natti fakkaata dhaaba kanas kan dhaabbatan. Itoophiyaa dimokiraatessuu kan jedhu gubbaarratti ijaarsa isaanii xiyyeeffate kan ka'e kuni Itoophiyaan dimokiraatessitoo taate warri biyya keessa jiran warri karaa nagaa qabsoofna jedhan ammaatti rakkina guyyaa guyyaadhaan mootummaa wayyaanee irraa isaan quunnamu kana isaaniin quunnamuyyuu ture. Filmaannis sololi'ee akka barbaadametti deemame otoo korojoon hin hasamin bakka isaanii qaqqabuyyuu ture. Suni haala mul'ataa ta'e miti kan agarsiisu jechaadha. Haala daran rakkisaadha kan agarsiisaa ture. Tarii namni hin dadhaba umriinsaa gaafa dulloomu opshinii adda addaa ilaallata. Tarii gariin namaa kanas ilaallachuudhaaf deema ta'innaala yookiin biyya alaa nuffuu jiraachuu dadhabuu kanarraayis namni ilaallachuu ni danda'a natti fakkaata. Kanammoo egaa murtii namaati maa gochuu hin danda'u nama akka barbaadetti murteeffachuu danda'a. Haa ta'uti uummata Oromootiif wayi dhufa kan jedhu gubbaarratti ani akka natti fakkaatutti wanti Oromoodhaaf karaa kanaan dhufa jira jedhee ni ilaalama. Sababni isaa mootummaan wayyaanee 91 daran jabaachaa deemte malee jaran ammaachaa deemte malee wanti Oromoorra gahaa deemu Oromoo duguuguun fanyummaadhaan itti duuluun itti jabaataa deeme malee waan irraa hir'ate miti. Kanaafuu karaa nagaatiin egaa fudhannaan of gowwoomsu natti fakkaatana. Qabsoo Oromoo keessatti maaltu uumamuu danda'a? Gareen isaanii akkanatti gar tokkotti ba'uun isaanii yookaan diyaasporaa keessatti naa ilaaltu maaltu uumamuu danda'a kanaan wal qabatee? Ani bifa tokkoon akkasittiin ilaala. Diyaasporaa keessatti dubbiin umriin jirtis hin jeera. Dubbiin jireenyaa ni jirtis hin jeera. Warri ifatanii ni jiran gam tokkoon. Warri dadhabanii ni jiran. Amma maffaatiin warri dantaadhaan deddeemus ni jira. Biyya galanii lafa Oromoo saamanii jiraachuu warri hawwanis ni jiran. Karaa kanaanis egaa inuma jira jecha. Dantaa gubbaarratti warri ijaaramee waa ilaallachuudhaaf deemu ammayyuu karaa kanatti harkifachuun isaanii ni mala. Kuni Oromoodhaaf yoo rakkina Oromoo furuu isa guddaa gubbaarra kan ilaallan yoo ta'e waa furmaatan kennu. Garuu akka ilaalaa deemnutti rakkinni Oromoo gaafa jabaachaa deemu diyaasporaan daranuu walitti duudaa, walitti dhufaa, wal barbaadaa dantaa Oromootiif akka tifkamuuf cacarraaqaa haala itti jiru keessatti argama. Kanaaf diyaasporaa keessatti agas mara jijjiirama fida kan jedhu hin qabu. Yookiin agas mara in caccabsaa diyaasporaa Oromoo gargar baaseeti rakkina fidaa ka jedhu hin qabu. Maaliif kan hubachuudhaaf waggaa lamaan kana keessatti tarkaanfii isaan godhatan duuba maas beeziin tureera. Maas beeziin hin turre. Yoo fedhiidhaan otoo hin taane walgahii isaanii bakka garaagaraatti ta'u qophaa'aati kan isaan irraa dhaabbataa turan. Ijaa kanaaf fudhatama uummataan waan argatan itti fakkaatu. Biyya keessatti waa tokkotu jira. Waggaa 20 dura obbo Leencoon fa'aa biyya bahan. Waggaa 20 asi ijoolleen baratte rakkina Oromoo ijaan ilaalaa of ta'aatu guddatte. Abashaa ta'aa miti kan guddatte. Ijaa kana kuni impaaktii guddaadha. Maaliif jenereeshiniin isaan dhaqanii faana wal mari'achuudhaaf yookiin nani of jalatti ijaaruu danda'a jedhani jenereeshiniin suni I think umriidhaanis gariin isaa darbeera. Gariin immoo akkuma keenya baqataa ta'e biyyaa gadi baheera. I think dargaggoota amma of harkaa qabaachuu hin dandeenyetti waa tokko jijjiiruu hin danda'amu. Kanammoo dargaggoo faana walitti dhufuudhaaf psychological illee waan wal fudhatu natti hin fakkaanne akkaataan deemsa isaanii. Ijaa kana I think abbaan biyyaa waggaa 3 dura galanii turan waggaa 4 dura waan jijjiiran hin qaban. Lichuu Bakuraa harka kennee ture waan Oromoo gubbaarratti jijjiiran qabu. Ijaa kana waan Oromoo jijjiiruudhaaf at least abbaan fe'e dhiisee dadhabee yoo harka kennatees gale yookiin nan galate yoo jedhe
rakkinni sun achuma jira. Rakkinni sun ayinaadhaan amma hin jijjiiramnetti amma furmaata waliigalaa hin argannetti jijjiiramni namni tokko galu yookiin akka dhaabaatti jedhee murni galu waa jijjiirama siyaasa impaayaraa sana gubbaarra fida jedhee yaada. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya haga ammaatti dabarsaa turre dhimma adda warraaqsa Oromoo kan obbo Leencoo Lataatiin durfamu kan gidduu kana gara Itoophiyaatti deebi'anii heera Itoophiyaa fudhatanii karaa nagaatiin Itoophiyaa dimokiraatessuudhaaf murteeffatan irratti yaada namoonni adda addaa kennan isiniif dhiyeessine. Qophii keenya waan hordoftaniif hedduu isin galateeffannaa haga torbeetti nagaan nu tura.